Akkam jirtu daawwattoota keenya kun sagantaa hubannoo barnoota fayyaa hospitaala hunda galeessa addaa yuunivarsiitii Saayiraa isinii darbudha. Ani maqaan koo Dr. Qaalaab Lammaan jedhama. Hakiima waliigalaa har'a kan isinii qabannee dhiyaanne waa'ee dhibee vaayirasii Maarbarg hubannoo tokko isinii dabarsuufidha. Akka daawwattan isin affeera. Dhibeen Maarbarg dhibee vaayirasii Maarbarg jedhamurraan kan dhufu yoo ta'u, ka'umsi dhibee kanaa simbira harkanirraa kan ka'u yoo ta'u, namoonni qunnamtii simbira harkanii faana qaban namoonni akka hojjettoota holqa keessaa hojjetan yookaan immoo namoonni albuuda baasan yeroo tokko qunnamtii qabaachuu danda'u. Qunnamtiin kunis maalidha jennee yookaan tarii walitti bu'iinsi simbira harkanii faana yookaan walitti tuttuqqaan simbira harkanii faana yoo jiraate yookaan immoo hancufni simbira harkanii yookaan immoo dhangala'aan simbira harkanii qaama isaanii faana walitti bubbu'aa yoo ta'e dhibee kana carraa dabarsuu qabu gara namaatti jechaadha. Namoonni dhibee kanaan qabaman immoo mallattoolee akkamii argisiisu yeroo jennu mallattoo inni jalqabaa fi mallattoo inni guddaan ho'insa qaamaa jabaa ta'e qabaatu, kanatti aansuudhaan mataa dhukkubbii qabaatu, miira qorra jechuu qabaatu, miira qaama namaa caccabsu yookaan immoo maashaaleen qaama namaa dadhabuu hin qabaatu. Kanatti dabalatee mallattooleen dhibee kana jabaachaa yeroo deeman immoo mallattooleen akka ol deebisaa, garaa dhukkubbii, garaa kaasaa, dhiigni funyaan yaa'uu fi kanneen kana fakkaatan qabaachuu hin danda'u jechaadha. Dhibee kana ittisuudhaaf namoonni maal gochuu qabu yeroo jennu inni jalqabaa fi inni guddaa namoonni mallattoo kana qabaatan hatattamaan gara mana yaalaatti deemuudha. Inni kan biraan immoo namoonni mallattooleen kun itti dhaga'ame faana namoonni jiran yookaan immoo namoonni wajjin jiraatan namoonni wal qunnamtii jira kana faana qaban of eeggannoo gochuudha. Of eeggannoo isaan gochuu danda'anis maal faadha yoo jenne tokkoffaa wal qunnamtii qaamaa dhiisuu yookaan immoo tuttuqqaa qaamaa hir'isuu yoo ta'u, inni itti aanee jiru wal qunnamtii dhangala'aa qaama keessaa yaa'u kamiyyuu faana gochuu dhiisuudha. Dhangala'aaleen kunis maal faadha yoo jenne tokkoffaa hancufaa, dafqaa, dhangala'aa qaama keessaa yaa'u, dhangala'aa qaama saalaatiin yaa'u, ol deebisaa, garaa kaasaa kana keessa dhangala'aalee kana faana qunnamtii yookaan immoo tuttuqqaa qabaachuu dhiisuudhaan dhibee kana hir'isuun hin danda'ama. Daddarbiinsa dhibee kana hir'isuun hin danda'ama. Dhukkubni kun yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti naannoo tokko irratti argamee jira. Dhibeen kun otoo babal'atee biyya waliin hin gahin uummata keenyaaf mallattoolee fi haala ittiin dhibee kana ittisnu isinii ibsinee uummanni keenya akka irraa of eeggatuuf barumsa kana isinii dabarsaa jirra. Of eeggannoon barbaachisaa akka ta'e hubannoon qabaachuun dirqamadha jechaadha. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya har'aa kanumaan goolabneerraa yeroo biraatti sagantaa barnoota fayyaa biraatiin amma walitti deebinutti nagaan nu turas.